tana akka dhufteetti mobaayila irraa fuudhanii akka dhufteetti waan meeqa godhanii mana irratti gubatee ammoo asuma fayyaa deemtu nyaata nyaattee wanta jette qoricha nyaachisee jaanii haa qoratamtu haa qoratamtu jechuun akka poolisii tokkotti akka nama gaazexeenyaa tokkotti dirqama kiyya kuni warri dubaayini shamarran meeqa qoricha akka nyaachisanii durraa ashaganii galchisan namu quba qabu asanirraa keetiin qoricha nyaachisaniiti haa qoramtu jee dhuftee naarrabsite gadi buute ani waa'ee boonaa osoo dubbadhu isaaniif hin dubbadhe ani shamarran biyya arabaatiif hin dubbadhe namni tokko qoratamuu qaba namni tokko yoo qoratamne mucoo waan mara dhiyoo tana ifiif ajjeesite jette mata noo ifiif hin ajjeesine jee abdiinis obdan anjaan bizee qoratamte garuu poolisiin makkaa wanta isaa isiniif hin ajjeesine wanta godhe jechuun uummata san qabee hidhe jechuun silaan gaafa san arraba ijoollee wanta gizee waa hojjettu gimmitiin haasofta haa qoratamu nyaata nyaatte san keessaa qoricha nyaasan jette haa qoratamu jechuun qoricha nyaachee osoo hin taane adda haa bahuudhaan ganni kanis gaafa san jedhe dhufteeti arraba annatti baatee ati warra jettee kutte isaaniif hin dubbadhaa isaan deebi'ee inni gizee kana jaan miira keessa nama naqa. Unkaan nama ganni asii maallaqaan nama meeqaaf. Seenurraa ifee ati nama agartee waan hedduu hojjetu kan saba bira dhaabbatu garuu wanni kun xiqqoo jarjara sitti hin taane sitti barraa'uun kunii fi waan biraatu jala qorataa sitti barreessanii ati kana akkam si godhuuf deemanii namni biraa si cinatti dhaga'uu qaba akkasitti tolti na fakkaata. Maaliif ijoollee hedduu qaba bilbila keessaa ka'e qofaa miti kan qabu inni maaliif muniirra akka sagalee ta'uu fi ni butamee bilbiluma isaati irraa sanuu ammaas tunis takka. Wanti butamee barnamaanis abaraanii mana namaanis ta'uun mala poolisii biyya saniitiinis wanta ta'uun mala humna tikaatiin ta'uun mala hin beekamu waan jala san adda haa baasutti hin jiraa adda baasuudhaa barane immoo hojiin keeyyaa hawaasa nama dhuunfaatiin butame immoo poolisiin butame immoo akkanatti na barraa'isan boodaan silkiin isaanii irra dhaamteeti adda nu baasaa bakka dhumatee bara. Muniiri dhuunfaadhaan namni biyya Saudi Arabiyaa kana keessatti butamuu ni danda'amu Muniiri mukkinnarra hubannoo qabdaame ani ilaalama biyya Saudi Arabiyaa keessan jira namni jechuudha poolisii dhuunfaatiin butamuu hin jiru biyya kanatti. Fayyaa qabaattee bakkee jiraannaan waan tokko namni waasii godhu hin jiru garuu shortaansi qabuu baannaan. Laayiv irratti obsi Abu Naasir Saudi Arabiyaa kana keessatti butaniiti muka uummata haa'u jira. Bakka biraati. Dhaggeeffadhu gaa. Ati hin jirtu miidiyaa kana gubbaa irratti. Namni meeqa muka kaayame Saudi Arabiyaa. Butamuu miti butamuu akka maafiyaatti laayiv irratti fidanii uumi butamanii dhoosuu miti laayiv irratti fiduutti hin jirani ani amma maaltu buteedha poolisii butee poolisiidhaan qabame moo wanta butamee san adda baafachuuf. Okay Muniir keenya akkumaan harkatti ol seene meeti qaanis bilbilaan hin babarbaadaa tole. Naan yaada keenin furadha. Yaadda keenin furadha garuu boru maqaan firraa buuseeni. Hawaasa dhaqqabsiifadheetiin jiraan. Hawaasa Oromoo kun obboonan butamee naan jaaniiti. Akkamii quba qabdanii booda rakkoon takka yoo dhufee muno Muniiriif barreessinee akka hin jenne. Waan sana addaan qooddadhu tasgabbaa'eeti. Rabbiin obboleessa keenya rakkoo keessa jiraate rabbiin rakkoo keessa jiraate. Eegalamaa eegeetiin tasgabbaa'ee bara eegee obboleessa keenya. Amma ijoolleen isa bira jirtu wanna kan akka adda nu baastu. Baruu yoo waa ta'e Muniiritti barreessinee Muniir sagalee hin taane akka hin jennee fi hawaasaan dhaqqabsiise.
buna yojirati sila kata dufe munir insobda atibar insobda dengadda ti ganni inkorikti nyate te soba soba anturu yaku makana sobda varati buru ajoitu nasira tortora tara gambella bageti insobda varati wallah ayega sadarkana wala ras ke sita no majatu nagat la la laki busedin jira laki rakunjuru pisinwa rakunjuru mari bona sagaleta ta da mona fingalleni mari bona sagaleta ta da mona fingalle eti bufa obbolewan kenya ela amina wanni hubatamu qabu naga mami sagalen ko ani bakka wacawo injira amma muniri wagoda fi injenne sagaleta wanna kasi kun jira fakkata jede sanifu amma asifachi wanni nuti kakkam nun jiru bona yo jira te dufe annaga da ha jedu muniri le wanki jibo fi qabu muniri amma wan biran dubbanne sher wali goda ati namni kun bakka ni jiru iryonni sa yo jira tan le jechud yo muniri sabe namni bira asbahe lakki akkanati jiran jedu mafi wan jiru ratti mucan kun yo rakko ke jira te rakko nun sa yo abaramtu hafura muyu ammalle dimma saba walitti murteesu tiifi dimma dhugaa walitti murteesu miti kun kani obbolesi kenya munir jede rakkoon akkasi isa kun namoo hin dhabdu sheer sheer walii godhaati waan ta'e as duubaasaa iryoota isaa barbaadaa jedhaa jira ofumaafu ofumaa isaatiifuu jechuudha akkan dogongorre ofumaa isaatiifuu ammallee iryoota isaati sheer sheer godha ani boonaan akka guyyaa sadan arfan kana akka inni sirrii hin taane wallaahi billaahi shakkaan ture jechuudha mucaan kun naan wal qunnamaa ture ani Itoophiyaan jira hedduun shakkaa ture amma gaafanne akkas jedhee muniir maal jedhu narri fadhe hedduu isaa silaayyuu shakkii waan hin qabuuf ani shakkii hin qaba saniifu isin utuu abaluun kijibaa abaluun dhugaadha utuu hin jedhin dhimma murtee miti kun yoo jiraate ahla wasaalan maashaa allah rabbiin nagaa haa godhu ammallee yoo hin jiraanne immoo eessa deeme jedhaa barbaadaa jedhamaa jira amma hin barbaadamaa jira gara biraatti hin hirinaa waan namni dhimma kana beekuuf dhufee waan ta'e asitti darbatee deeme waan ta'eef barbaadaa mucaa kana isuma ammaa kana barbaadaa rakkoo isaa baraa yoo rakkoo qabaate waan biraa waan buusii waan biraatiin walitti hin galchinaa isa kana abbaan barbaade haa rakkatu yoo rakkate maarree maal mallaqni ummataa bara sirka jira hin buusin ofii keetii duraa ofii buufadhu hankanuman jedha waan biraan jedhu saniifuu mucaa kanammoo barbaadaa yoo jiraate asa ba'u hiriyoonni isaallee as bahaati waan mucaan kun keessa jiru nutti maa dafaati ammarra hankanuman jedhu ati mataan keetuyyo qaxaari dabar mohammad Thank you.
Dubbaadu nan nagaan yaa iwaan feet. Ukkooti mataan keetu yoo qaxaari daasin jedha bara. Duru maal akka qaxaara turte maal jirtu san. Waan hin jirre walitti dhufan turre. Bada husha ege aja amma an wan sana sin jada an jiru barani amma din mai sakana ko badu badu bara dei sakana ko badu badu amma isa bangladeshin warti gombiftu di city sakana ko badu badu gar shaklak osha ati ko bonaf sagale to dufte mo tayiba arraba isa to qatari da munira ma bar dugan dubba so amis bira takan taami ti yara dra de mo ti na qatara mo bira ode sabeta wan arge fi bar kana qatari nan ticha la sita o ya ma munira ni sa bajet ado mujatti kana tsqabala mujatti kunis wan ta e kuba qabdi ishi tsqaba jeji wan ta e beiti qatari ana kan ga qatara o politiya yo sirnandu patti dubatu yare mana banat la rafsit la mahammadin busu malifin busa mahammad sagale to jira fi malifin busa aha ya jiga da buka wala rafsi araba manat indo ega nama sagale to rufti assalamu alaikum yo tani dubte ganni ani ganni bazaborti mane raguban bazaborti jalahatan qorichenya kisani nishakine addabafnaji addabafne sarakon qabu ammalle shakira qabna sagale ni tanaf ganni ni fegu qabdi nama mallaka satila turte sarakon qabu amunuti agenda kenyirati hadi bilu munir ya munir yo assalamu alaikum wa alaikum assalam abo sita jamedini ke sanle si berese tule follow na de bisme la cosa ke naer gime sita jamaja jajaba na duga da bonan na mato komiti na madugati garu time ru sa garaga de kan argasi buna ke nya bunana be imbades fe makka tamru kana bravo si bona da sagalete wala tamru sa garaga de kan what wala he kota Mahamadinya de Ahmadi kayat Ahmadi chatam e Ahmadi magan sa tamru tore garu sori isabu siti bonada sagaleta na duga rabbi sori santi arab se mo sori shi tamru kana gadi buzi mahamadi kana mahamadi miti tamru da gadi burafuna rabade nur nu jala bade oy yalle bitna bitala tasitu wadala tega Kami tamru nas babang jiru. Tamru Mahamadin kana isatu yuma kaji jirate magan sa tamru dabar. Uga abuna funana nu jala bade kenya albagarafi nu jala. Albagarafi nu jala te bade in kasifan na tamru da magan sa. Amo isati wai Why bona so why bona bona ya bona red padda garu tamrun kun oli gadi de me asai da wallahi lazimuni rin baitwa ti miskina muti wanni shamara na marrab situ asumar tiktok rete agarre Muhammad asoy atira jirati Muhammad munira dibar yaad bitne so finamne walwano bekawno jira jirati az yaad ke ifs me jira dubin jab duda nama sagalelle sinito ma bodan qabdanin malaka ke sanifille